Dura amma karaan dura gaafiin kan kee yoo taqabbaa'inata illee hin qabne, waggaa 10 illee 20 illee taa'uu hin dandeetta. Bakka namummaa keetti namni bu'u hin jiru, birrii sii kafalama, mana sii kennan, inuma jiraatta. Garuu amma maaltu dhufe beektaa? Nama akkas hin tursiifnu, idmee isaallee yeroo isaallee asitti irraan fidnu, dhabame taanaan, waan wayiin argatu taanaan, dafee gara biyya isaatti akka deebi'u bakka hatattama. Yookaan kennameef taanaan akka kennamee gara hojii isaatti galu. Yoo barumsa ta'e barumsa, yoo baratuu ta'e baratuu, yoo hojjetuu ta'e hojjetuu. Kanaan ala akkas ofirra teessifnee biyya keenyatti ba'aa guddaa ta'e. Lamaffaa immoo ka akka fakkeenyaatti jarri kaafatanii amma himataa jiran, konkolaataan hin oofne oofa baqataan, birrii eessaa akka inni fidu hin beeknu. Dhagaye walla abbaan biyyaa hoo makiinaa yuuroo 10,000 bitee oofu, inni asitti ijoollee shanii ja'an birrii ijoollee ta'u ofii walitti qabee galtu tana walitti qabee 40,000 makiinaa oofa. Silaa namni keenya na argaa kana beektaa, booddee na dhossaa taati. Amma kunoo balaan sun oofe maal fidere? Sana fide. Kunoo birriin qara ijoollee irraa argatu kaardii deebitee kaardii keessaa birrii san baasuu hin danda'u. Akkana kun ofii yaabbatee taa'aa amma dhaqee udaan saree irra ejjetee itti fuufatillee. Ay, jechuun biyya Arabaa dhugumatti yaa'u uummata keenya baay'ee lawwaxxeetti, yaa'u mul'atu illee baatu jechuudha. Biyya rakkoon silaa biyya Arabaa kana birrii biyya Arabaatti galu namni save ka godhee waliin hojjetu taate, biyya keenya sirri jijjiirti ture jechuudha. Maal taati, birriin biyya Arabaa garaa irra oolti. Garaa namaa irra dhumatti si galee. Habulu godhanii ji'aan bakka si hassabanii ji'a kaan illee hojjettee ergiti jedhanii tan gara fixanii si eegan si galee. Hojii ni hojjetu namni keenya. Silaa akka birri biyya Arabaa galiin biyya, wallaahi billaahi dhugaa jedha, warra biyya Ameerikaa caalaa bari sila ka biyya sochoosuu danda'u warra biyya Arabaa kanarra jiru. Manni maal taate ati atam bari namni Ameerikaa deeme caali maal taate? Atam fakkeenya jireenya baqaa jalqabde yoo jenne, rabbi dhugaa noo dubbise, ati waggaa 6 waan ati waggaa 10 jiraattee jijjiirama ati biyya fidde, namtichi bara waggaa 8, waggaa 40 gaafa ati hin dhalanne biyyaa bahe hagadhaa ubarii gaffaa gaarteenii waa biqiltuu xaragaa, ደሞዝni isaa እዛ ግባ የሚባል ነገር የለም። ኑሮን isaa kiraama manaa kafalu, achuma daabboo nyaachuu, maqaa bichaa fudhatee Ameerikaatti hafe. Oh, hin jiru wallaa wanni akkasii. Rakkoon jiru maal taate, maal seeta Arsenaal? Uummanni keenya jireenya namaa kana isa kaameraa irra arguu fi normally jireenyaallee isa si'a rakkoon uummata keenyaa sana. Eegalee. Dhugaa kee. Background kaameraa dugda duuba maaltu jira waan jedhu nu hubatu. Anama fakkeenyaaf yeroo baay'ee jecha kana irra deddeebi'ee dubbadha. Anama fakkeenyaaf kaameraa kiyya filter irra godhee waan babbareedaa kafana forged kana simbiloo kunoo ka amma Nike fakkaatu hin jira, hin jira, mi high copyn hin jira, biyyuma kamuyyuu hin jira. Isa kana uffadhee bareedaa wayii dhaqee viidiyoo babbareedaa jaarsa kiyya ta'ee daa'ima tiyya ta'ee waraabee 24 saa oduu godhe. መቼ ነው live sii akkanaa kana jira ቤት ውስጥ ምን እንዳለ ታውቃላችሁ አታውቁም? Rakkoon kana. Saniyyuu miti malee bara akkuma shaarbii adii marattee yookaan shamizii adii uffatte kanatti bunatti manatti waan buna gurraacha yookaan sinii gurraattiin taganaa itti dhugan itti dhiqan waan mana kee jirtu ittiin fakkaatu bara. Akka rabbi isa itti dukkaneessi godhee bare farda gaarii ta'e bara namni baqatu kun. ደግሞ keessaaf ijoolleen biyya Arabaa jiran miskiinummaa baay'atan, anumaan cimmirii miskiinummaa tokko qabna, gowwummaa illuntaa waan jedhan kana uummanni biyya Arabaa dhufeeru akka waan maraxamee dhufeeruuti, wallaahi laazim wallaa dhugama bara. Ijoolleen biyya Hin daganna. Osoo garaa jabaatte. Alaikum salaam. Allah fi sabiti. لا والله ما عندي تمرين. Nama 1400 eeyyala jiraan. Rabbi barakaa isin haa kennu. Innaa jechuu dhaggeeffadhaa ka maal jedhaa ruuduu ka'imee na yaadachiisa, أعوذ بالله من الشيطان harkaa fuute tun. Ijoollee biyya Arabaa kun miskiinummaa qabnaa, bakka baanee hin dagannaa. Gara laafummaa qabna malee, wallaahi summa wallaahi, osoo akka hojjannuun bakkannee baasuu dinnee waggama 2, wagguma 2 qofa ciniinnannee hojjannee harka qabannee በጣም ለውጥ አለው። እኔ ስላየሁኝ ነው ስለማቅም ነው ሲገሌ amma fakkeenyaaf ijoollee kana keessa jiraatan xiqqaatee xiqqaatee damooza xiqqaadha yoo jedhan 30 ምናምን ሺህ ነው ከዲቃዳ ከጀደሙ jechuu እንደ 30 40 ሺህ ነው በወር። Then አስብ እንግዲህ 40,000 በ2 ዓመት አባዛ እስቲ፣ mee ወጪ goote waan fedhe goote ይህንን 2 ዓመት አስቀምጣ ብታየው osoo argite, sorry, isa afaan Amaariffaa dogongoraanan keessa makee isa no jechuun namni ijoolleen intini jechuu dandeessiri. Isa osoo kaawanii uf ilaalanii baay'ee jijjiiramni jira. Amma ijoolleen biyya keenyaa nu maaliif miidhamna? Miidhaa keenya beektaa? Amma warri Awurooppaa jiru, warri Ameerikaa jiru kun daddafee daddafee maatii ofii hin dubbisu. Ani waan beekuuf illee silaallee hin family isa waan beekuuf. ጭራሽ አንተዋወቅም። Family dhuma jiru jiraachuun beenna, garuu waluun beenu መደዋወል ምናምን hin jiru. Sigalee? Amma wanti nu barate wanti tokko illee jira baay'ee amma wanni ati yaadni ati jette sirrima ta'eeti. Amma waan beennu waliinuu beenna, shirka marti nagaa jedhe. Amma maal rakkoon nu bira jirullee beektaa? Maatiin kennallee, maatii immoo akka ati namni dhala ofii tana atam ilmoo tantee tana waan badduu akka bakka badaa ooltu, akka bakka yaraan isiin ooltuun feetan feetu. Dhala keeti akkuma namaa ol sii taatu, akkuma bakka gaarii si ooltu barbaadda. Minyootiin kee mee humni keellee si geessuu baatu. Garuu amma kenna bira maaltu jira beektaa? Maatiin sun amma obboleessi ittiin fuudhee, kan baratuu barbaadu ittiin baratee, mucattii takkatti bara. Manni isii ijaarte yookaan balbala luukii afur, luukii shan, jaha, umrii isii achi fixanii waggaa 10 biyya namaa teette, maskootiin hin geenne jedhan, bishaan hin galle jedhan, ashawaan hin buune jedhan, waa meeqa godhanii umrii isii jidduu tana complete isii fixanii, gaafa achi kaatee ofi jibbaattee ta dhukkooftetu waggaa 10 yookaan waggaa 7 duuba galtu, mucattiin dhiiga hin qabdu, dhiigaa dhiigatti hin jiru. Namtichi ittiin barate, kan ittiin barate illee jireenya ofii gaggeeffate, dagate waan isiin gooteef san. Ka waaqara irraa qabdullee yookaan ka qara kennitee fi akka liqiitti irraa fuudhe illee, sunillee yoom natti dubbattee guyyaa 2 yoo buna mana isaatii dhugde, guyyaa sadaffaa fuula itti bada. Amma mucattiin tu ammaaraachi maal ta'a? Amma manni haalaa akka malee ijoollee meeqa ka akkana galtee of ajjeefte, ka sababa maatii kana maraatti karaa gubbatti hafte, ka bakka itti seentu dhabdee, bakka gortu dhabdee rakkattee karaa gubbatti hafte waa meeqa. Garuu amma isiin dalagatuu hin dhabne yookaan dalagatte, kuunillee yoo kuunillee butate, kuunillee hin butate. Birri isii tanarra nama meeqa wal fixa. Eshi birri obboleessa kee ka guddaatii yoo ati ergite, ka xiqqaa siin ooda, sin dubbisu, argaa kee hin barbaadu. Ani obboleessa kan kee ta'e maal naa goota? Ani ifatu waliin dhalanne siin jedhe. Mi'a akkam goota kana? Si tap tapii godha. Amma maaltu jira, waan biraallee jechuu yaada qabu. Ijoolleen keenya osoo haga fedhanillee gorsuu miti, gurratti illee akkana akka bishaanii qicanitti qicanii dhageetu si jammaramee sila waan argeefan waan kana si galee. Maaliif wanti namni jedhu dhugaatti hin fakkaatu. Haga wanti sun irra gahee argitutti adda baafattee hin beektu. Maaliif yeroo baay'ee argeeraan, dhugama rabbii, wallaahi laazim, haga biyya galte, amma biyya kana teettee bakka wanti uummanni biyyaa jedhu hundi isii dhugaa, ijoollee biyya arabaa jirtu. Ani maaliif jennaan, nama fakkeenya nama tokkoon godhadhu, ofii kiyya bichaa, ofii kiyya waan ofii kiyyaayyuu beekurraa isinitti himaa. Wanti isin jedhan hundi dhugaa. Dammoo deebi'ee immoo ijoollee waggaa dheeraa biyya kana keessa turte, bakka lifeiin biyya Itoophiyaa illee akka amma biyya kanaa kanatti jirutti isaanitti fakkaata. Egalee akkas shawagamtee baddi ijoolleen ta'e. Waggaa kana warra kiyyaa godhee waggaa dhufu fi kaadha jedhaati xaarti. Si jammar dhalli namaa namnumti kun si jammar ani duuf hin jiraanne akkamiin namaa jiraadhasti? Mee gaafii of gaafadha. Dura ofii kiyyaa oduu hin jiraan, gaafa ani hin jirre bakka anumatu bada malee namni nafaana badu hin jiru bara. Si galee? Amma viidiyoo ani mata asirratti dalannee, amma alamni ittiin duroome sana abbaa ishee ganaa akkasiin jedhu. Walla bila taarni sun an amma anaaf sii miti kaasa'e, garuu walla taarni sun dhuga. Mucattii waggaa 2 teettee galte haadhaan hagammaan jijjiiramneetti haadhuma dhalte tana. Walla bila viidiyoo amma gisee san dalannee, amma uummanni akka qalbii kophee dheeraa kuun nyaata kuun waan gara garaa irra hidhatee dalagu sani taarikuma dhugaati. Maal goote beekta? Mucattii waggaa 2 teettee galte, akkuma tamma jette kana asiin mana madaamiti mana hojjettu, fooqii isaanii, makiinaa isaanii kana kan warraa itti fakkaata ta'e, Allahu alam, rabbii isii haa beeku. Galtee haadha tana haadha cabbatu nama dubbisuu diddee haga ammaa asuma jirtan hin jijjiiramne jetteen. Iji tiisa qabri galu tana. Keeffadhu, nama fufurdaa kana dhiisee biyyaa bahee, gaafa jalqaba biyyaa bayu, gaafa galu warabbalkaab abbaa kiyya wallaale. Dhugama sin jedha, ee yaalloo life naa manaaga. Maaliif abbaa kiyya gaafa galu argee booleellee dhufee, isa moo isaa miti jedhee laalee wallaalee, abbeeraa kiyya beekeetti dhaqee. Waan si ajaa'ibu, wallaahi billaahi, kun waggaa meeqa ture? Waggaa 2. Wanti sun maali? Egaa wanti sun maali beekta caali? Ati haga baatetti nama bakka waa alala gaarii qabu ka argitu, wanta hundaa qulqulluu argita, bakka nama waan gaggaarii, waan qulqulluu argita. Gaafa biyya galtee jette, egaa gaafa biyya galtee jette, uffatuma barkan kee kana asii kana uffataa turte jedhanii yuunifoormii kee utuu sitti agarsiisanii waakkatta. Amma Dubbii jiru. Abbaa kiyya argu yeroo jalqabaa san gaafa galu boo'ee, abbaa kiyya u'u maal taate jedhee, achi qabanii na dadhabanii, maaluma taate. Achi booddee bakka yaa'u yeroo deddeebi'aa deddeebi'aa deebutti immoo baradhee homaa natti hin fakkaatu. Amma namman beekan, amma mataa kiyya keessa namni Yeroon san wanna allee becaani utuu miidiyaan akka ammaa kana babal'atee intarneetii wanna dhee galgalaa ganama ittiin haasofta, fuulli isaallee siif haaraa miti beekta. Amma nama biyyaa tokko yaa ittiin haasofta isaa, ittiin waan haasoftu fuulli isaa baay'ee illee haarawaa sitti hin ta'u. Amma yeroo sanaati biyyaa baatee yookaan silkatti ittiin haasoftu ta'u gurraa takki takki tanaa wanni intarneetii akka ammaa kana biyya hin galle ta'a. Qabu Sagaleen keenya jiru caani. 3 ወር አንዴ ነው የሚያስደውሉኝ። እሱንም ነብረ Yeroo san maal jedhaartaam maasiin jedhe jedhanii na qoratan. በጣም hard life ውስጥ ነበርኩኝ። ረቢና nyaatan እኮ life wanti isinitti himuuf irraa barattanii ijoollee. Na akkasi deebi'ee ammoo ammallee waan tokko tokko waan social media irra nagarramaaru tokko tokko jira. Namni biyya ormaa jiru kun okay, nama gargaaruun haa gargaaranii natti tola. Naa godha. Nama 32, nama 30 ni jala jirta. Mee tap tap naa godha. Eshi. Harkuma bichaan tap tap naa godha. Hi, እንዴት ነህ? Nama gargaaruun natti tola, nama dadhabe, nama dhibame, nama rakkate, dadhabaa haadholii gurguddoo kanneen gargaaruun natti tola. Garuu wanni amma na xiqqoo isii na dhibaa jiru haa miidiyaan kun maal ta'aa jira? Iddoo kadhannaa ta'aa jira. Sii galee? Nama beekama. Maati kana jetta ati ka rakkatee waay ka rakkatee kadhatu maa bira ka kursii bitatee taa'ee kadhataaru maal goota? Ati ka kadhatee ka rakkatee kadhatu barqaccee qajeela kadhataara. Niif hin jenne, qo'ee dhageeffadhu. Kanni gowwaa, warri gowwaa naa kennu kan rakkina irraan qabu kasanii sii galee kanni uduu beekan kennaniifi. Kun immoo kun ka beekame adi. Garuu amma maaltu na garramaara beektaa? Nama kenna kana, namni namaa waa kennu kun nama akkamiitii kennuu qaba? Nama akkamiitii abbarataa ta'e hojii akka hojjetu godhuu qaba? Adda baasee hin beekne sii galee, namni namaa waa kennaa jiru social media irratti. Amma namni tokko fakkeenyaaf yoo daa'ima qabaatteet, namni gaafa birrii ati addadumaan dhaqaa laalaa birrii kenniteef cirraash birrii kan keessan baranii viidiyoo wayii ilaalee nagarramee rabbi naa yaatu dhuguma bara. Indeen namni bakka fuultakkatti mataan ofii taa'ee bakka harka namaa eeggachuu deemaa jira. Hojii ofii uumuu wallaalaa jira bakka uummanni biyya keenyaa. Ati maa fagoo deemta? Amma mee cal'isiiti, nama ganama illee kaatu hirriba isa argita. Galgala illee raftu isa argita. Halkan qixxee illee utuu fincaansi dhufee kaate isuma online irraa sila namichi kun rafaa jetta. Sila mucattiin tun rafaa jetti. Warabbal annama akkasii arga. Public kanarra argita sa'a 24. Rabbii isaa bishaan dhuga ta'ee, manfasii wayiitu nyaachisa ta'ee, inni ittiin jiraatu illee rabbi ramaanii isaa bichaa naa beeku. Wallaahi በጣም ሲያጃ Nyaataaf hin dagatan, achuma miidiyaa irraa akkana dagala deephaa nyaatan garmuu hundeessu. Kabiraa ka jalaan dalagaatti kennu jira, namni namaa waliin gala. Wallaahi paastaa illee daqiiqaa 30 walakka daqiiqaa 10 bilcheeffatee nyaata. San rakkoon qabu, garuu amma sun jireenya isaa ta'a. Ishii tootokiin kun yoo badee sadaqame. Bara jiraatan intin hin jedhu beektaa hin taqa.